Hojii rabbiin beekan hojii ilma namaa beeku malee ilaalaa jira kana. Hiriyyaa gantuu dubaram wayyoo dhugaa rabbii yeroo takka yeroo hiriyyaan naa bahuu didduu baay'een ofitti gadda. Dhaalachuu kootu ofitti hin gadda. Ana immoo keessuma ana dubartiin naan baatu, dubartii na hamattu, dubartii xinneenya koo yaaddu, dubartii na kuffisuuf yaaddu malee dhugaa rabbiin hiriyyaamti naan baatu maal akka ta'e hin beeku. Gin ana bichaa miti gubataan akka koo baay'ee jira lakka. Ana nama qofaadhaan se'e. Ilaala amma jara sadan kana. Isheen gidduu sun ishee haadha xabiiti, haadha dubbii. Ishee ibidda caarti, ishee ibidda cidiitti qabsiistedha isheen. Ishee eelaa keessa namaatti mallatteessite. Waan dubartiin xaxxee, waan dubartiin qabdee furmaatan argatu dafee. Gaafa rabbi ishee qabe immoo adda baabaayitti akkanitti ishee salphisa. Yaa rabbii kiyya nama na gaddisiisetti akkanuma gaddisiisetti. Dhugaa rabbii nama miidheen beeku. Ani qulqulluu miti, qulqulluu dhafiin hin jedhu. Namni kamuu qulqulluun hin jiru. Cubbamaan akkuma jiru cubbisiisaanis hin jira. Dogoggoruun akkuma jiru dogoggorsiisaanis inuma jira. An dogoggora kiyya beekee nan deebi'a. Nama dogoggora isaa osoo beeku daangaa natti darbe yaa rabbitti daangaatti naa darbe. Dhugaa rabbii ijaan baafadhu, hin himadhu, hin dubbadhu keessa kootti eelaa baadhee amma kunillee dubbatatti furmaata argatteemi. Ani dubbatadhee furmaata argadhu afaan kiyya qabadhee saxxaleen taa'e mana koo. Warra na duuba naanna'anii na nyaatan ijaan na haa baasu suuraan. Dhugaa rabbii dubartii immoo wayyoo dhiira yoo dhiirri amma tokko garaa laafessa. Dhugaa rabbii. Amma immoo warra kana ilaalaa. Mucaa goddanyaa ishiitu jirti mana tokko dalagodhan. Dubartii isheen gidduu sunii fi dubartii kabiraatu jira mana tokko dalagu. Intalli kuni hamma biyya Arabaa kana dalagaa turte keessaa birrii biyyatti hin erganne ofuma harkaa wachaa turtee jira. Diraama 70,000. Diraamni 70,000 kun akka ammaatti gaafa dhaqee shallagamu gara miliyoona 1.2 dhaqaa fi miliyoona meeqana? Miliyoona 2.2 akkana jedhanii hin erganne gala akkana naa ta'aa jettee ishee kana mari'atti. Ittiin mana Finfinnee keessaan bitadhaa. Magaalaa Finfinnee keessa iddoo bareedaarraan bitadhaa. Birrii haganaa walitti qabadheeraa. Amma gara biyyaa ergadhee ittiin mana bitachuuf fananii jetteetu karoora shintala kanatti himatti. Qomceen immoo isheen diiguu malee ijaaruun beeyne kun bittinsuu malee walitti qabuu isheen hin beeyne kun xinneessuu malee guddisuu isheen hin beeyne kuni ishi giiftii koo birrii kee karaa bakki karaa hawwaalaa sii ergaa. Namni birrii sii ergu jiraa. Sii erganii kan kee immoo ufanii fudhatu. Jetteetu isheenoo mucaa ishee sanaan amansiisti. Gowween koo dhuguma seetetti kaa. Akkuma koo waan namni jedhe takkumaan amanti fakkaata isheenis. Akkuma koo daftee garaan ishee bishaan ta'aa jeen. Ishi jettee gaafa kaan jara kana dhiirota lamaan kana ishumti dubartiin gidduu kuni dhiirota lamaan kana mari'atti. Akkatti birrii harkaa fuudhanii ishee ajjeesan. Akkatti illee mana madaamiidhaa gadi ishee baasan tooftaatiin jechuudha. Amma gaafa kaan birrii sii erginaa. Nama birrii sii ergu argeeraa. Birriin kee biyya sii gahee. Kottuu. Isa biyya sii ergan sana ilaalladhu birrii isaan immoo isaanii sarakkabii jetteetu mana madaamiidhaa fuutee gadi baasti. Sanii booda dhiironni kun lamaan dhufanii ishee fuudhanii isheenis faana dhaqxee reebanii duuteetti qalqara galaanaatti bahaaratti biyya raba bahaara yoomtee achitti gatanii jedhan.
isheen duute jedhani sokkan gaasaan isheen hin duune rabbitu haqa ishii hin ganne rabbitu haqa ishii hin balleessine qulqulluu taate dhugaadhaan haqa ishii barbaaddachuuf lubbuu ishee keessatti hambisee waaqni ilmi namaa baase lubbuu akkan kaanetti akkan fayyinetti mucayyoo kana qarqara galaanaatti bahaaraatti geessanii gatanii birrii harkaa saamanii erga birrii ishii irraa fuudhanii reebanii duuteetti jedhanii biraa sokkanii isheen obborrii jara faana qixxitti hamma isaan gahu sharafatanii mana hojii ishiitti deebi'u. Amma gaafa kan mucaan kun tirattee namnichi ishee argee achi kaatee fayyitee galtee gaafa himattu kaadu hin goone jette. Gaafa kana shakkamtoonni kun barbaadamanii isheenis mana dalagdurraa badu. Egaa waan goote hin beekti mitiire hojii ishee wallaaltu hattuun hanna ishee hin beekti. Achi erga badanii poolisoota kanaan barbaadamanii dhabamanii bakka isaan egaa miliqan jala miliqan Dubaayuma keessa immoo jiraatu. Gaafa rabbi haqa namaa baase todachee qofa horatanii dacha seenanii dacha keessa nama baasa rabbi. Dhugaa rabbi haqaa yoo deemte haqaa yoo jiraatte haqaa yoo xaarte dafqi keetii hin badu hin turan bula malee. Osuma barbaadanii arganii amma kunoo sadan isaaniitti hidhaa waggaa 10 hidhaa murteessanii hidhaa waggaa 10 erga xumurtanii biyya kanarraa adabanii gara biyyaatti akka isaan galan poolisiin imaaraatti murteessee jira jechuudha. Ilaalaa gaa hojii rabbi. Yoo ati haqa qabaatte yoo ati dhugaa qabaatte dhugaan keen turan bula malee badeen badu. In turan bula malee. Amma mee ilaalaa mucattiin kun hamma biyya araba dalagdee kana itti laffaate nan jijjiirama. Booddee galeen itti gammadee jiraadha boqodhee jiraadha haqa kiyyatti jettee nama gootee hiriyyaa gootee wajjiniin nyaatan kaa wajjiniin dalagan kaa mana tokko keessa amantee itti himatti. Hattuun isheen harka ishee hanna bare isheen amaleeffannoo godhattee isheen birrii namaa dafqa namaa suusofteetti immoo jala deebitee akkana gooti. Silaa biyya namaa kana keessatti hangaraa walitti jabaatanii miti. Dhugaa rabbii akkana wal gochuu miti. Ija hamaan ol jedhanii waliin ilaalan turan. Garaa saree fi sammuu baaduutti kennee rakkisee malee. Isheen agotu gaa dubartiidha. Silaa waan dubartiin harkaan qabdee abaaramaadha. Warri dhiirotaa kunoo silaa dubartiin haadha isaaniiti. Obboleettii isaaniiti. Haadha manaa isaaniiti. Intala isaaniiti. Isheenoo garaa jabaatte warri kaanis maaf garaatti jabaatu. Diraama 70 saamanii waggaa 70 jiraatu moo waggaa 100 jiraatu moo waggaa 1000 jiraatu. Silaa lubbuun guyyaa baatu hin beekanii saatii isheen itti baatu hin beekanii. Rabbi waan akkasii namaa oolchu. Dhugaa rabbi nama fattanii jiraattis nama najjeesiin nama haqa namaa barbaadu nama dhugaa namaa jal'isu nama maqaa namaa haqaaqu rabbiin ammallee haa haqaaqu haa jal'isu biddeenuun baasee fi dhugaa rabbi ana akkanumaan gubadheera haqas dhabeera dhugaas dhabeera. Dubartiin takka kommoo na nyaatteetti maqaa nafaa na nyaatteetti gin keessi kootti gadde booyee imimmaan kiyya haqadhee rabbitti dhiifadhe rabbiin dhiisin dhugaa kiyya. Warra akkas nama nyaatan warra akkas nama jala deebi'anii haqa namaa barbaadan warra nama jala deebi'anii maqaa namaan daldaallatan maqaa namaan nyaatan maqaa namaan bultoo jaarratan rabbiin nu dhiisi. Dhugaa rabbi. Intura hin bula malee namni nama miidheenuma miidhama. Dhugaan hin qallatte malee hin cittu. Fagaatte malee turteen turtu. Inuma baatii gadi. Namni obsa qabu namni rabbiin qabu badeen badu.
Fira abdachuun homaa nama fayyadu. Gaafa rabbiin abdatan kun galgalli ofii akkanatti dafqa ofii yoo dhaban akkanatti immoo nama fata godhee nama baasa waan. Rabbi haqa keessan hin gatiin. Dhugaa rabbi. Akkasii yuutuubii koo sabskiraayibii laayikii naa gochuu hin dagatinaa. Na jajjabeessa.